Dhiira dhuga. Dhiira dhuga. Kan gurbaan Ameerikaa suni gaafas waan ajaa'ibaa nu barsiiseeyyuu. Kana kana kan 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 waan ajaa'ibaa gurbaan san gurbaan san waan isaa guddisu. Tokko gaaf durii. Kufuu jirta bee. Nu fitte nu fitte nu fitte. Ollaan nu kolfa. Ollaan nu kolfa. Nu kaasa. Haasi nu kaasa aboo. Nu kaasa nu kolfan. Asii nu kaasa. Ollaan si fidaa been. Ollaan si fidaa been. Gurbaa kaayaamu. Gurbaa kaayaamu. Gurbaa kami? Kakanii durii Ameerikaa si fitte. Kiyyaan sun bareeda. Hin feeta. Ollaan si fidaa nu yaasa yee. Ollaan deemu. Ollaan nu yaas. Ma ollaan nu yaas horiyaa ollaa san yaaname. Allah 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 Allah. Ollaa sanillee hin didde. Rafa ayyee xiqqoo. Rafnee rafnee kaanee deemna. Of. Waan kana gadhiistee namni sirraa fudhata. Kana midhaatti qabadhu. Nu rafi xiqqoo si. Waan ani gaafadhu. Waan tana beektaa lafa alaati guddoo dhunne. Guddoo dhunne waan lafa alaatitti. Guddoo guddoo dhunne waan waan tana guddoo dhunne. Kamalee jaaladha. Tiraamp Tiraamp illee yeroo dheeraa waliin dhunne yeroo dheeraa yeroo dheeraa. Tiraamp kun kan. Tiraamp ka Ameerikaa amma gad lakkisa. Anama mana mana kee guddaa sana argitee isaa kennuu fedhaayyuu haa fudhatu. Isaa kennuu edda? Yaari ani beektaa yaa gussara achi. Aangoo yaa lakkise. Isaa kennuu fedhaayyuu. Anillee jakaara gartee bakka badatti ijaaree cabsuu fedhaan maraqee cabsa. Maal waan jaarsituuf? Bakka badatti ijaaree ijoolleen xiqqoon illee dhattee itti ficcaati. Ijoolleen xixiqqoo attama nama guddaa ficcaanti. Nama cabsiyyuu namaallee hin tumman cabse. Amma hollatiyyoo na hooyyaa. Amma tiyyee amma tiyyee. Waaqi roobee bisaan kan lakkise. Bisaan cinna maddoossi lakkise. Haguntuuta budheessi muudanii. Hagaggaaroon ilkaan addeessite. Ilkaan boora tamboon balleessite. Tamboon mambata warciise. Kun isa nama hin beeku fakkaata. Ajaa'ib! Ijoolleen eessa ta'u nu beeknu? Ijool! Maanti isan qabate? Wanni harkeessa isan ciisa maa? Abbo maa feeta baaba? Ajaa'iba tulqutira. Gurbaa! Jaarsa kana hin beektaa? Hin beektaa? Allahu akbar! Bat gurbaa atin kaaluma malee hin garre naafsi. Ar ar. Baaba. Arreefuun talaani. Gurbaan inni naaftaa akkan jedhe akka inni naaftedha adhe. Amma kun kam? Kun kam badaa? Beesee feeta baaba. Beesee maali? Beesee feeta. Agaa agaa. Maanta akkan isan balleesse? Beesetti kan. Eenna ka akkan isan sobu kun? Hin banne. Allahu akbar tarabbiin feen taan tanam. Farsoon dhugina tanam. Teeyya baddeen. Gurbaa ati kun durii nam salaadii duratu maanta akkasi balleesse? Kun gurbaan kam? Allah re saahiba re. Kan harka isa guddoon garre. Allah saahibi nan balleessa. Allah saahiba hama qabaanna jabaddi. Amma maal feeta baaba? Magema nukusifu nukutiwa tembo machi yetu Waswahili tanam. Maal feeta baaba? Gurba maan dhabdate? Intati tatte akkas ilaalte diimattee qar diim ar gabbattee kana maan tarkasi qaba? Allahu akbar. Jaarsi nu saamuu fedha. Badaa taneen nu arga. Taneen nu arga ijoolleen badde. Amma maan na dhooffatanam? Wanni daalitti barsiisan maan maan tochaa na dhooffatanam? Dhuffadhu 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 agarsiisi. Ar Allah. Kalee ramdassa maani jedheen naani akka hirriib daalleen ardeebiyam. Deemtu akka deemi deemi deemi. Ar. Jaarsa kanas yoo. Lak. Maal maal jettu? Lakka warraatti. Ar maan jedha. Akkanumaan na dhibu waan jedhan qarma oomishaa ture. Ammaan tana waan isa tuqee beeku guardaanyoolee warra jaalaatu jira. Maa dhiira sassaan isin jedhamu yaa. Maal isin jedhamu? Nama mishaa ture bee nama gaarii waan amma tuqe bichaan beeku rabbi. Ammaan takka na riibdu. Ijoollee tokko waliin deema jaalawaa kee jedha maal maal jedhan beeku waan isaa laaffisan hin beeku. Bisaan chaafuu fa'aa dhugee qabsan. Akkas yaayyuu. Kootu kootu boo seeni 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 boo maal akkana seeni teeffadhu teeffadhu boo aboo mee waan nyaatan nu kenna daddafaati mee daddafaa mee waan nyaatan nu kenna maal alaalta maal istoora akkana dhooftan aboo nyaata naa kenniti waati Nyaata hin goone hin dalan. Akkam nyaanni hin dalan? Hin dalan. Maaliif si fuudhe ka nyaata naan dalan akkami si fuudhe nyaanni mana kana keessa guutan akkam nyaata naa si Na kenne kennite. Akkam Waan dalaguun na aboo kan nyaata naa kenna daqiiqaa 10 si kenneera hoo daqiiqaa 10 keessa nyaata naa kenna ala si baasee si gataa bee daqiiqaa 10 si kenneera. Halo. Abba koot mucaan kayaa jambiila dha'ee jeese. Ajjeese intal. Ajjeese? Eenyu akkana yaamtu? Abbo yaa. Maal qaba? Rasaas qaba harka? Maal nu tolche? Eessaa dhufte? Maal haasoo jirti? Nu ajjeese. Maal irraa isin lachuu? Maal irraa? Inni eessaa dhufe? Hay. Isa eessaa dhufe? Kaisaa maal si galche? Ahaa. Manni Keessaa kiyya. isiilee sin galchu. Inni Narraa ba'a. Aga Narraa ba'a. Namni si ajjeesee jira si Aga ba'a. abbaan Narraa. dhufuutti hin baatu. Baana, Akkam hin baane? Hin baatu. Akkam hin baane? Isin lama wal qabadha. Ana si fuudhee Hin baatu. Ana si fuudhee ati na fuudhee. Fuutee fuudhu baattee hin Narraa baatu. ba'i. Atuu ba'i. Abbaa manaa kana illee akkam bayyadu? Ah, Ani hin baatu. Hin baatu. Ba'a narraa. Bismillah. Assalaamu alaikum. Ijool. Abboon jedhan isini? Abboon isini? Duba. Maata maata Warri buute. kunniin dhufanii nu dhaanu jiran qarallee isinitti Masaan madhee ture amma fayyadaan. callisee nu dhaanaran. Nyaata nyaata Ijool. nu dhaanu tuman. Maata argaa jira. Ibi maa? Ibi waan jiran. Ah ah yana galte. Sa guyyaa kan machooftee jirti sana sana lamaanini. Lakki nuu miti abbo akkam. Afaan sifaa si beeka. Sifaa si beeka mormati. Naga siin jeesi bira lufee ati oduu akkana waa bitadhe jettee akkana gad lufaan naga jeesi bira lufee. Sun guyyaa deengadda. Lakki. Farsooruun abbo. Eh? Ani ifate wal beenna. Al ati nan beektu an ammoo si beeka. Ati machooftee akkan. Ati ati sun ati hin beeku. Ati hin beeku siin jedhe. Takka ija keetiin argitee abbo ati nama Biyyaa si guddaa. arge. Ati nama guddaa. Na argitee takka ija keetiin. Duraan siin garre ammoo sii machooftee of hin beekne. Kulleen daallee kulleen. Ee uf hin beektan isanii kullachuu isanii gad dhufe. Ati maaf achi dhufte? Na maaf achi dhufe? Karaa tirnaan bahi karaa kee mutaaroo kee ciifta. Gurbaa ati durii nam dassa. Anam salaati irra maa qanne. Kan waan jedhanii maanti maanti tan keessi jira maanti tan keessi kaayee eebooftam. Abbo dhageetta. Dhuguu bar dhugeera. Waa tokko bee dalagaa jetaan ta duraa beekta. Ayyee. Isiisan tun narra hammaatte. Ayyee. Waan godhu wallaaleetiini saabban tiyya bira dhaqeetiini akkana akkana rakkadheera maal jedhee jennaan inni Ameerikaa na isin geessa jedhanii na balleessa isaan tu na balleessa. Ijoollee sanaas balleessi. Isaan tu na balleesse. Allahu akbar. Rakkadhee niitiin tiyyaallee waan cufaa kanan na bareeda jetti kana naa kenn jetti rakkadhee uma godhu wallaaleetiin warri kuullee biyyaan adda wal uma godhu wallaalee dhaqeeti hiriyaa kana himadhee jennaan Ameerikaa si geessinee si jijjiirraa naan jedhan. Isaan tu na balleesse mee maal godhan? Annama islaamaa kan salaatu kaan hin beektaa mee abbo. Asi beeka tamma mu jira beekta waa harka si qaban hin beeku. Intalti tun dhuftee baran na boota kan guyyaa dheengadda na boote akkan na tolchitee intaltan cufa harkaan geetta. Tas cufsi irraatti hin beeku. Isiillee naan beektu kan nakkeen nakkeen jechuu malee kan naa kenni kan naa kenni jettu. Karaa tasaanii ittiin himtu atillee taan namni dhibi guddaa caqasa. Akki namni wal balleessu akkan. Saahib saahib kakke ilaalla saahib adeemtuun. Atillee ani beeka waan ka durii kee jirta. Abbo saahibni lafa alaatiif Ameerikaa dhufe illee nama balleessa. Amaanu kanaayyuu hamaanu ka dhibiin kan ka lafa alaatii dhufe. Ana mana balleesseera jechuun namni sun. Ar amma waan jedhan saahib kakke ilaalla jedhan yoo nam barachuu feet saahib isa laalidha. Amma nam kan durii nam dasa am saahib isoo jalaalan sii kakke olaalan nam kama kaani kun nu laftii gubatan. Isanii kun tokkollee karaa keessa hin jirtan. Farsoo waan rabbi guddaan diti quraan kiisa keessatti. Sanii galtee wanni sun cufaa waan faayidaa hin qabne. Nitii tatteeti wal dhaanaa. Waan namni milaa dalagaan hojii waan rabbi namaa kennu. Yoo isii asirraa arcufamtee agarte Rabbii kadhatte yaa rabbi tarbii naa ban yaa rabbii naa ban jettee kadhatte malee waan hamtuu keessa hin seene hamtuu hojjaate hamtuu taate rabbi sii bana. Hin bana rabbiin guddaan. Hin banu hin banu. Sani galtee dulaan qaalolee quraanki soomaan du'aa naa sochee nam du'aa naa naa godha yaa rabbi naa kadhadha akka rabbiin hojii naa kennu dalaga naa baasu. Akkanirraatti namni bulee namni faayideeffatee wal dhagaa akkasii qubatan. Yoo isaan tan keessa hin jiru farsoo hin taatan guyyaan san karaatti deebitee hin jirti. Hin jirtu. Waan hamtuu san taatan. Hin jirtu abbo. Eh? Hin jirtu. Caqasa. Yaa sanitti. Saahiba hama lakkisa. Farsoo isan taatan kan wanni taat kun sila hojii siin kennitu. Yoo yoo agasir si yakkitee si ari'atatte jala si cabsitu malee waan tasaa siin kennitu. Yaa na balleessa. Intaltatte ilaalan intalteetu waan tasaa. Gaaf dura qalla tokko. Si ilaalte gabbattee akka ati jirti laal. Isin sin dhowwar. Rabbi illee si dhowwaa siin jedhe rabbiin guddaan mitihaan nama irra fuudhu mitihaan nama laal. Sabarkii qabda sabarkii hin qabdu nas sii kenne hojjaan si fudhadha akkam taataa. Rabbiin akka nama laal. Sootaan gadda. Si galtee? Iddeebitee iddeebitee waan kan hin dhagahin. Yoo warra si rakkoo rakkoo qabaatte dulaan salaatii ati dulaan dhirra karaa rabbiin guddaan sii bana. Dhageettanii? Ee dhageenya. Ee, abbo. Atillee yoo ati hin qabne hin qabaa hin qabaa hin qabaa jettee irreen hin gamin hin qabu jenni siin jedhee rabba kadhuufinnaan waliin tataa rabba kadhadhaa rabbi sanii bana akkasuma akkasiini. Si baa? Ee rabba kadhatanii rabba harki dur qabatanii rab ee rab ee waaq dhuubaan. Rabbiin guddaan isanii bana. Ammoo waan namni akka yaa'e saahiba hamaa yaa'e nitii tattee deebitee ati dhirsa kee deebitee waliin caqaftanii yoo jaan akkan jedha akkan jettu waan akkan jedha akkan jedha fuul rabbi dur dasaaniti kan qabadha. Anan mallee eegii har'a. Yaa isanitti eegii har'a akkana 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 akka taate ani dhagaye an keessi bulcha. Abbeetillee hin beeka abbaasiillee hin beeka an keessi bulcha. Boolis keessi bulcha. Dhageette? Tan malee waan dhibin dhagaye. Gurbaa eessa galte? Ollaa dhibi qubannaan. Wala ribi qubata? Eh. Kai, muta warka lama wal kai kai kai. Kai, atillee kai nuas. Abbo galatooma galatooma waan Ee. tani baay'ee sana galatooma. Ani dhagayin tan. Dhabeetu. Wal dhagaa isanii kun lama. Nu san bira yaana ammoo wal dhagaa. Ee, dhagayeera. Ayyaa san gorsi. Isin keegessinaa. Dhageette? Ee. Atillee Eh, dhageette? eh. Nitii taate darbin. Hin darbu. Sababa nama alaas maani maani jettee maa laalladhu. Ayyaa inshallah.